Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan insha Allah har'a yoo Rabbi fedhe suufiyyaa irraa haasofna daqiiqaa gabaabduu tokko keessatti. Suufiyyaan eessarraa fuudhamte? Eessaa dhufe? Eessarraa jalqabame? Kan irraa haa haasofnuti. Hattan har wanni sii galuu qaba tokkoffaa أن هذا الاسم لم يكن مشهورا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. مقان صوفية جدم كل زمن رسول الله هنجر، بل ولا في عهد الصحابة، زمن صحابة هنجر، زمن تابعة لنجر، لم يكن موجودا في قرون المفضلة، في قرون الثلاثة، جارة سدين جارة مرة رجال تسن كيس هنجر. Maqaan kun kun qajeela sii galuu qaba. Hattan ummanni suufiyyaa kun waliigaltee hin qaban, waliin galle. Suufiyyaan eessarraa fuudhamee? Keessattuu yoo ati gaafatte, suufiyya jechuun eessaa fuudhame, eenyurraa jalqabame, zaman kam kee jalqabame jettee yoo gaafatte, deebii irraa argachuu hin dandeettu. Wal dhab qaban jechuudha. Cufti waa waan haasawan waan tokko hin dubbatan. Suufiyyaan yaani isaan irraa nama suufiyya jechuun eessarraa fuudhame jettee yoo gaafattu, ومنهم من يقول نسبة إلى صفة, warra akkana jedhu jira. Suufiyyaani suffaatti hirkifamaa jedhan. Suffa jechuun ammoo barandaa yookaan sahaaba gartee warra hin qabne, haadha mana hin qabne, mana hin qabne, ka masjidatti galan, masjida jala bulan. Suufiyyaan achirra fuudhame, achitti warsanitti hirkifamaa jedhan. وهو غلط, kun dogongora guddaadha. لأنه لو كان كذلك, osoo sila dubbiin akka warri jedhu kanallee osoo taate, لقيل صفي, sila صفي ta'uu qaba malee suufii ta'uu hin qabu. صوفي osoo hin ta'in صفي ta'uu qaba. Osoo warra masjida rasuulaa jala bulu san, warra barandaa sanitti osoo hirkifame, صفي jennaan malee صوفي hin jennuun. Kun tokko dogongora isaaniiti, gara lugaa arabaatti dogongoranii jiran tokko kun hin ta'u. Isaan irraa ammas nama akkana jedhu jira. إنه نسبة إلى الصف المقدم بين يدي الله. Suufi jechuun saffii tirkifama jedhan saffi. Saffiin tun saffii fuula rabbiitti durfamtuu taate, dura bu'a. Wayita guyyaa qiyaamaa namni saffii dhaabbatu. Saffii jalqabaa, warra jalqaba fuula rabbii dura dhaabbatu san, saffii saniitti hirkifama, achirraa fudhannee suufii jennee jedhan. Yoo akkas taatellee, وهو أيضا غلط, kulleen غلط, dogongora guddaadha. Akkamitti? لأنه لو كان كذلك لقيل صفي, osoo silaa ka achirraa fuudhamu taate صوفي hin jedhaman. Maal jedhamarree? صفي jedhaman. صفي akka lugaa arabaatti صفي jedhama malee صوفي hin jedhaman. Kun dogongora, kulleen irraa hin fuudhamu. Isaan irraa ammas nama jedhu jira. نسبة إلى الصفوة من خلق الله. Ajaa'iba والله. Suufi jechuun warra qulqulluudha. Makluuqa rabbii irraa, warra wantoota rabbiin uume keessa warra qulqulluudha jechuu, achitti hirkifamnaa yoo jedhanoo. Yoo akkas jedhan, وهو غلط أيضا, kulleen dogongora, hin fudhatamu. Maaf jennaan, osoo sila akkas taate, لقيل صفوي, صفوي jedhaman malee صوفي hin jedhaman. Osoo warra qulqullu jennellee صفوي jechuu malee صوفي hin jedhaman. Yoo akkasii suufii jechuun bakka hin qabu, maqaa dharaa jechuun, maqaa kijibaa. Ammas isaan irra nama jedhu jira. Yaani kan irra deebi'anii gara qabiilaa nasabatti hirkifaman. Yaani نسبة إلى صوفة بن مر ابن أد ابن طانجة. Jaarsi tokko manguddoo tokkotti hirkifamnaa jedhan. Jaarsi sun inni Suufata ibn Mur. Jaarsi tokko maqaan isaa Suufii jedhama. Suufata ibn Mur ibnu Ad ibnu Xaanja. Achitti hirkifamnaa jedhan. Jaarsi sun gosa tokko guddoodha. قبيلة من العرب كانوا يجاورون بمكة. Gosa tokko ta Suufii jedhamtu jira. Makkaa jiraatan. يعني من الزمن القديم duumaatu makkaa jiraatan. Makkaa jiraatan. Achitti hirkifamnaa jedhanii haasawan. Gariin isaanii jechuudha. Yoo warri akkana jedhe, kulleen dogongora jennaan. Maaf jennaani? Li'anna haa'ulaa'i ghayru mashhuuriin warri suufii jedhamu qabiilaan yookaan gosti suufii jedhamtu kun hin beekamne. Hin beekamne. Yani ghayru mashhuuriina walaa ma'ruufiin inda akthari nussaak warra nasaba himu nasaba namaa haasawu biratti hedduu isaanii biratti maqaan kun hin beekamu. Suufii jechuun kun gosa ta'uun isaa hin beekamu. Oso ka beekamu taate zamana sahaabaallee inuma jira. Zamana taabi'aa inuma jira. Zamana rasuula hin jira. Osoo silaa ka gosa taatu taate jechuudha. Gosa araba osoo taate. Mee ammoo gaafii tokko gaafadhu yoo warri gosa siin jedhe gosa araba ta makkaa jiraattu. Ta goskan jaarsi abbaan isaanii guddaa Suufa ibn Mur ibn Ad jedhanii yoo warri sii hime gaafii tokko qofa gaafadhu. Gaafiin sun maal? Isin gosa islaamumma keessaa qooda hin qabne ta zamana jaahiliyyaa hin jaalatan jedhe gaafadhu. Hin jaalatan abadan laa yardaa an yakuuna mudaafan ilaa qabiilatin fil jaahiliyyati laa wujuuda lahaa fil islaam. Wallaahi hin jaalatu. Gosa zamana jaahiliyyaa ka islaamumma keessa hin jirre hin jaalatu. Warri islaamuuf hin jedha hin jaalatu duuba. Idan sun achi dhiisuu qaban sunilleen ta'uu hin danda'u. Maqaa kana eessaa fuudhan duuba? Hattan baqa kana irra caalaan dansaani dubbiin dansaan ka jechuun qaban bareenni ulamain islaama dubbatan nisbatun ilaa libaasi suuf lubsi suuf Suufii huffatuu irraa fuudhame. Wayaa suufii jedhamtu. Wayaa gogaa oolaa irraa midhaaqfamu. Gogaa oolaa kan tolchanii bareechanii huccuu irraa bareech huccuu irraa baasan. Huccuu saniin suufii jedhan. Gogaa oolaa jechuudha. Gogaa oolaatti hirkifaman isaan. Wahuwa as-sahiih. Jechi gaariin kana. Gogaa san itti uf hirkisan malee islaamumma keessa wama hin jiru. Ittafaqa al-ulamaa alaa adami is alaa adami haadha al-ism fi zamani nabiyyi walaa fi sahaabati walaa inda fi ahdi kibaari taabi'iin. Maqaan kun zamana sahaabaa hin jiru. Maqaan kun zamana taabi'aa zamana rasuula keenna maqaan kun hin jiru duuba. Maqaan yoo akkasii irra bareenni suufii gogaa oolaa sanitti hirkifaman jechuudha. Jechi bareenni kanuma. Warri suufii ofiin jedhu sirriitti na dhagaya. Fiidiyoo kanallee walii dabarsaa. Akkasuma wanni si ajaa'iba. Sheekiin tokko suufiidha inni maal jedhu as-sahrawardi as-sahrawardiin rahimahullah maal jedha anna hadha al-ism lam yakun mawjudan waqta as-sahaba fi zaman an-nabi sallallahu alayhi wa sallam maqaan kun zamana rasuulaa hin jiru jedha zamana rasuula keessa maqaan kun hin jiru jedha namni tokkolleen kaas keessa wal qabulleen ulamaa irra hin jiru akka inni zamana rasuulaa hin jirre walii galteedha kun ulamaa biratti Ammoo nam tokko jira Hajwiirii jedhama. Hajwiirii namni kun suufiidha. Maqaan kun zamana rasuulaa hin jira jedhe. Kaana mawjuudan fi zamani rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Maqaan kun zamana rasuulaatu hin jiraa jedha Hajwiiriin. Hajwiiriitu akkana jedha beek. Maqaan kun zamana rasuula hin jira jedhee dubbata. Hayyee daliilli isaa immoo hadiisa daciifa tokko hadiisa mawduu bar daciifa miti mawduu wa makdhuubun alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam hadiisa kijiba hadiisa dharaa tokko ragaa godhate hadiisi sun maal jedha man sami'a ahla ahla tasawwuf man sami'a ahla tasawwuf fala falaa yu'amminu alaa du'aa'ihim kutiba inda Allaahi min al-ghaafiliin. Hadiisi kan namni warra suufii dhagahe isaanii rabbi kadhataa dhagahe ka du'aa isaanii irratti aamiin hin jedhin kutiba inda Allaahi min al-ghaafiliin. Rabbi biratti warra ghaafilaa warra ghaafilaa irraa barreeffama jedhan warra ofirraanfate. warra dagataa warra akkasii tahuu akkasitti barreeffama rabbi biratti nami du'aayii suufii aamiin hin jedhini jedhe rasuula takkana jedheedhe hadiisa kana nu him haadha hadiithun mawduucun wa makdhuubun alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam hadiisa kijibaati hadiisa mawduu hajwiiriin isaan hadiisa kana ragaa godhate Baabuma san keessatti aakhira baaba hadiisa kana keessa barreesse keessatti gara xumuraatti jecha Abil Hasan Abil Hasan ka suufii tokko Abil Hasan Ashanjuuji hadiisa jecha isa tokkoon dhufe. Jechi isa sun maalidha? أن هذا الاسم لم يكن موجودا وقت الصحابة والسلف. Maqaan kun zamana sahaaba hin jiru. Zamana salafa tokko maqaan kun hin jiru jedhee Abil Hasan Suufiin akkana jedhe. Waqti inni akkana jedhe achi jalatti Hajwiiriin waan jedhee dubbate. Hajwiiriin waan jedhee dubbate jechuma isaa ka duri suufiin kun asiin dura hin jira jedhe. Amma deebi'ee baabuma san keessatti waan jedhu ee maqaan kun hin jiru jedha. أن هذا الاسم لم يكن موجودا عند الصحابة. Maqaan kun sahaaba bira hin jiru jedhe. أن هذا الاسم لم يكن موج يعني maqaan kun hin jiru sahaaba keessatti, zamana sahaabaa hin jiru. وقد كان من قبل حقيقة بلا اسم. Asiin dura haqiiqaatu jira malee maqaan hin jiru jedhee dubbata. Isummaan duraan maqaan kun zamana sahaabaa hin jira jedhe. Jechi isaatu wal dhabee wal khaalafee jira jechuudha. إذن suufiin bakka irraa fuudhame tokkollee hin qabu. Wayaarraa fuudhame, wayaa wayaa gogaa oolaa irraa midhaafame tolfame achirraa fuudhame. إذن suufiin kana fakkaata. Kutaa itti aanu keessatti ammoo yoo Rabbi fedhe suufiin maqaa hedduu qabani, maqaa isaa hedduu qaba san keessa cufaayyuu himuuf teenna yoo Rabbi fedhe. Aqiida isaaniillee himuuf teenna, akka warri ummata jallata ummata badaa ta'e walii himuu teenna. Haga sagantaa sanii walii deebinuutti dhagayaannaa tura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.